lafa kanarratti eenyuyyuu nama hiriyaa keetis ta'e fira kee maatii kee namoota sitti aanan eenyuyyuu haa ta'u eenyuyyuu nama namni ati gaarii gootuuf namni ati gaarii raawwattuuf namni iddoo guddaa laattuuf namni ati baay'ee kabajju baay'ee si miidha. Keessattuu namni sitti aanu namni hiriyaadhaati jettu baay'iseeti kan si miidhu. Kanaaf namoonni hammeenya kee badii kee hawaasaan ittiin qabaminis ittiin dhimaminis sababni isaas namoonni waa'ee kee haasa'anii fi waa'ee kee dubbatan sun amaloota isaaniitu amala akkasiiti ta'a. Namni waan qabu namaaf kenna waan ta'eef kennaa isaaniitu akkasi waan ta'eef ittiin qabaminati. Ilaa dhala namaa gammachiisuuf jettee taasumaan dhama'in taasumaa hin dhiphatin. Sababni isaallee yoo arra dhala namaa gammachiiste yookaan dhalli namaa yoo si gammachiise waggoota baay'ee ji'oota baay'ee aarsaa hedduu yoo kafalteef iddoo guddaatti bakka guddaatti nama tokko yoo abdatte yoo itti erkatte akka muka jiidhaa yookiin akka shamboqqoo si fudhatee siin caba. Keessattuu namni abdattuu fi namni ati baay'ee jaallattu namni ati iddoo guddaa laattuuf si xiqqeessa. Baay'isee deebisee si miidha. Kanaaf yoo hojjettus yoo deemtus yoo teessus yoo kaatus yoo karoorsitus hidhanni kee Waaqayyo wajjin haa ta'u. Namni Waaqayyoon abdate kufee hin kufu darbamee hin darbamu. Kanaaf waan hojjettuu fi waan karoorsitu waan gootu hundumattu Waaqayyoo kee abdadhu. Waaqayyoon abdii taasisu. Ilaa gaafa baay'ee rakkannu gaafa baay'ee dhiphannu gaafa baay'ee gaddinu Waaqayyoon keenya hin kadhannu. Waaqatti boonya maaf akkas na goote maalan balleesse maalan godhee jenna baay'een keenya. Garuu gaafa fayyaa qabnu gaafa nagaa qabnu gaafa qaamni keenya fayyaa ta'ee jiru gaafa akka barbaannetti deemnee akka barbaannetti hojjennee gaafa gallu meeqa keenya waaqa keenya kan yaadan meeqa keenya waaqa keenya kan kadhan. Garuu gaafa dhiphuun baay'een gaafa rakkoon baay'ee harka bal'isnee yaa waaqa maaf na goote jenna. Waanuma ta'e kamittuuyyuu mudannoo nu mudate rakkoo nutti dhufe kamittuu Waaqayyootti dheekkamna maaf akkas goote gaafitti dhiyeessina maaliif akkas ta'e yaa waaqa maalan balleesse jenna. Garuu karoora nuuf qaba Waaqayyoon jalqabas isaan nu uume isaan nu jiraachisa dhuma keenyas isatu beeka. Garuu gaafa dhiphannu gaafa rakkannu kan isa waamnu sun meeqa keenya gaafa fayyaa qabnu gaafa hojjennu gaafa argannu meeqa keenya rakkataa kan yaadan meeqa keenya kan argannurraa kan immoo hanga keenya hin qabne farjoo. Kanaaf yeroo hundumaa nama Waaqayyo wajjin hidhata qabu nama waan hojjeterraa rakkataa gargaaru Waaqni nu haa taasisu.